فخلف jechuun ni dhufe, من بعدهم jechuun eega ambiyoota saniitii ni dhufe, خلف jechuun dhugaadha ormaamoo tokko dhufe jee. أضاعوا الصلاة. أضاعوا الصلاة jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee gargalchi ni qaba. أضاعوا gargalchi. أضاعوا walii ketti hin deemini. أضاعوا الصلاة jechuun ka salaata duuba gaa hadiyyee isan tokkootu dhufe jee. واتبعوا أضاعوا الشهوات. الصلاة jechuun salaata hadiyyee isan tokko dhufe. واتبعوا الشهوات jechuun fedhii lubbuu isaanii jala kadeeman tokko dhufe immoo jebboleessu. أضاعوا الصلاة jechuun ka salaata hadiyyee isanii dhufe. إضاعة الصلاة إخراجها عن وقتها. Yaa gartee duuba gaa إضاعة salaataa jechuun إخراجها عن وقتها jechuun yeroo irraa gartee duuba gaa yeroo si irraa baasuudhaan jedhanii. Haya kaannaan dhugaadha akka hadiisa keessatti gartee duuba gaa kaannaan dhugaadha. كيف أنتم jechuudha duuba gaa ammallee hoggaa isinirra godhame imaaman gartee duuba gaa ammallee maali يضيعون الصلاة jechuudha أو يؤخرونها عن وقتها jechuun yeroo irraa qabooda aansa. Haa yookaan sammee kam ta'uudha teessan jeeni gartee duuba gaama idaan gartee duuba gaa salaata waqtii irraa booda aansuusanii ni jaan jechuudha beekiidha. Salaanni gartee duuba gaa asitti akaama gartee salaata nama naan dhugaadha gartee amdiidhaan salaata dabarse qadaan gartee duuba gaa irraa bakka ni bu'amoo bakka hin bu'uu jechuu ulamaa'in asitti hedduu dubbata. Haa yakkaannaan qadaan irraa bakka hin bu'uu jedhan. Naan dhugaadha mallee maali jee rabbiin asitti خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا je'eeti إلا من تاب. Namarraa deebi'e akkas godhuu sanirraa deebi'ee ka tawbate yoo ta'e malee. إلا من قضى hin jenne rabbiin. Nama qadaa baase yoo taate malee jenne nama salaata san salaata dabre san qadaa baase malee wayi jee إلا من تاب tawba dubbata bakka namtichi edaan salaata dabarse qadaan irraa bakka hin bu'uutu tawbachuudhaa isarra waajibaa jechuu kaabbolee kana jechuuf deemu malee akkas jedhan. Ammoo hadiini gartee duuba gaammallee فدين الله أحق أن يقضى jechuun wama salaatan ta'in ba. فدين الله deynii rabbiitu salaanini deynii namticharra waajibaa فدين الله deynii rabbiitu أحق caala أن يقضى jechuun qadaa baafamuudhatti gartee duuba gaammallee galfamu santu caalaa ji'eeti kunoo asirraa qadaa fuunaa qadaa salaataa baasuun ni jira asirraa fuuna jechuun sun gartee duuba gaammallee aammiidhaa فدين الله أحق أن يقضى salaanni keessaa baay'ate. فخلف jechuun ni dhufe من بعدهم jechuun dhugaadha eega gartee duuba gaa eega ambiyoota dabree sanii ni dhufe orma dubbanne sanii ni dhufe. Yakaannaan خلف jechuun ormaamoo tokko dhufe jee. أضاعوا الصلاة jechuun salaata gartee duuba gaa kaadiyyee jechuudha waqtii irraa qabaasan jee. واتبعوا الشهوات jechuun fedhinnaa lubbuu isaanii jala kadeeman jechuudha. Akkuma lubbuu isaanii feete jala kadeeman santu duuba gaammallee dhufan jebborees. Kagartee lulluuqqii irraa lafaan kaane jechuudha gartee duuba gaa eega ciqilfate. Amma wayi afaan kaannaa nu salaata geggeessuu hin dandeenyu jedhanii afaanii baafannee kaara odootuma jedhanuu gartee duuba gaa kan salaanni harkaa kutu. Sanii duuba gaa ammallee kanaannaan santu dhufe jechuudha. Akkasiiti jechuuf hin jagaa boreessu. Akkasiiti jechuuf hin jaaban. Gaafa san jimaan ni jira naan hin jiini. Maal jettan haa. فسوف يلقون. Akkanaan dhugaa wahuma gartee duuba gaa واتبعوا الشهوات jechuun fedhinnuma lubbuu isaanii jala deeman shawaanni tun gaa hedduudhaa miidhaamni shawaata. Kanaaf fedhinnaa lubbuu isaanii jala deemaniitu gartee duuba gaa dhufan ammoo jee. فسوف يلقون. Haa yakaannaan dhugaadhaatti duuba gaa ammallee gaa akkanna. Idaan ammaan tana gartee duuba gaa أضاعوا الصلاة ka salaata dhiisan. واتبعوا الشهوات jechuun ammallee fedhinnaa lubbuu isaanii gartee duuba gaa jala ka deemanii jebboleesu. Kannaan fedhinnaa lubbuu isaanii jala ka deeman salaata dhiisuma sanii fedhinnaa lubbuu isaaniiti jee. فسوف فسوف يلقون. Jechuun wiliina ormi sun يلقون jechuun dhugaadha gartee qunnaman jee. غيا. غيا azaaba غي jaanii wiliidha qunnaman jebboleesoo. فسوف يلقون jechuun wiliidha qunnamanii. غيا jechuun azaaba غي jaanii san wiliidha qunnaman jechuudha maqaa azaabaati. Yookaan فسوف يلقون wiliidha qunnaman غيا jechuun halaaka wiliidha qunnaman jee. Wiliin halaakamuudhaa ta'an ammoo. Illaa man taaba. Illaa man taaba jechuun dhugaadha. Kanaan dhugaadha. Illaa man qataaba jechuun namarraa deebi'e yoo taate malee jee. Illaa man taaba jechuun namarraa deebi'e yoo taate malee immoo jee. Wa'aamana. Dhiisuu salaataa sanirraa nama deebi'e yoo taate malee. Wa'aamana jechuun dhugaadha gartee duba gaammallee kanaan naan dhugaadha. Wa'aamana iimaana irra kadawwame yoo taate malee jee. Wa'amila Waamila saalihan jechuun gaarii qacarraaqe yoo taatu gaa wiliin alaaqa qunnamuudha taa'an jee. Fa'ulaa'ika. Illaa man taaba jechuun namarraa deebi'e malee fa inna Allaha yaqbalu tawbatahu rabbiin tawbaa namarraa deebi'ee gartee duba gaammallee rabbiin ni qeebale jechuu gaabboleessu. Fa'ulaa'ika. Akkanaan naan dhugaadha gartee duba gaammallee aayata kanarraa illaa man taaba jechuun illaa man aamana hin jenne. Illaa man taaba wa aamana jee iimaana irra ka dawwame yoo taate malee irraa tawbatee iimaana irra ka deebi'e malee silaa tawbaan qablan iimaanitti hin taatu beeka. Odoo waan gartee duba gaammallee saabaa salaata dhiisuudhaatiin ka kafre taate tawbaan silaa gartee duba gaa qablan iimaanitti hin taatu illaa man aamana wa taaba ilallaahi silaa akkas. Nama gartee duba gaammallee amanee qalbiidhaan gara rabbiitti deebi'e yoo taate malee kamtu dura tawba moo duuba iimaanaa dura? Silaa iimaanaa dura jechuudha. Tanaafuu gartee duba gaa aayatuma kanarraa wanni buune edaanuu gartee duba gaammallee kufriin dhiisinsa salaataatiin nama dhuftu suni kufrun laa yukhriju min almillati kufrii millaarraa nama hin baafne kufrun duuna kufrini malee walaysa kufran gartee duba gaa yukhriju min almillati kufrii millaarraa baasuu miti jechuu gartee kufriin hadiisa keessatti dubbatame san maaliif gartee duba gaa akkana je illaa man taaba wa aamana sanitti illee numa ishaaree janaanni haa Fa'ulaa'ika. Maal jettan? Adaa'u salaataan jechuun ammallee tarkumaatu irraa fedhame jechuudha. Idaa'aan tarkumaa bar. Idaa'atu salaati tarkuma. Adaa'uun silaa adaa'u jechuun maal jechuudha? Hadiyyeessi dhiisuma sanii bar. Hadiyyeessu jechuun dhiisuma jechuudha. Adaa alghanama jechuun re'ee dhiisee jechuun gartee taraka bilaa ri'aayatiin jechuudha. Tissuun maletti re'ee irraa dhiisee jechuudha. Idaa'aan sanuma. Wanni gartee duba gaa warri lakkii akkasii miti warri wanni jaan salaata dhiisuun kufriidha. Adaa'u salaata jechuun gartee duba gaa ammallee waqtii isaa hadiyyeessanii akkana jedhan dubbii hin taatu sun. Adaa man lam takun idaa'atuhaa tarkuhaa walaakin adaa'u alwaqta. Waqtii siidhaa hadiyyeessan jechuu kam jechuu waqtii sii hadiyyeessan jechuu ma'anaa ni qabdi. Qabdi. Waqtuma sii kadhiisan jechuun kan waqtii keessa salaatan geesse. Kan jechuun hin taane maanaa biraan qabdi. Durii osoo hin salaatin hanga asiritti ittiin eeguu fa'a. Eega. Kana fa'aa hin ta'u. Maayina. Zuurii osoo hin salaatin Asiriin eeguu osoo uzuriin hin qabaatin. Asriin eeguu osoo uzuriin hin qabaatin maanaan akkana jechuudha maal jechuudha. Dubbiin akkana jechuudha maal jechuudha. Teenya tarree dubbanneen adda moo takka. Eekan. Zuurii osoo hin salaatin bara akka jenne ka salaata waqtii keessatti hadiyyeessa waqtii keessa salaatuu irraa hadiyyeessan jenne. Akkas hadiyyeessuun sun zuurii osoo hin salaatin asriin ga'uu sani. Kasii mire. Haa teenyuma deebite qaabbolee. Maal jedhan amma dhufte? Hiiknuun. Fa'ulaa'ika. Fa'ulaa'ika jechuun dhugaadha ormi sun jee. Yadkhuluuna Ormi sun duuba gaa warreen toobatan sun warreen irraa toobatan sun yadkhuluuna aljannata. Duuba gaa jannata ni seenan ammoo jee. Walaa yudlamuuna. Walaa yudlamuuna jechuun isaan waan irrifaman jee. Shay'aa. Shay'aa waa takkalleen irrifaman jechuudha rabbiin karumaa deebi'aa numa araaramaa jedhu. Haaya kaannaan dhugaadha taa'ibu min adhanbi kaman laa dhanba lahu jechuudha gaa. Haya diinilleen tuqaa haa qabaatu jechuudha diinillee. Hadiisallee gartee du'a gaa shayni daciifaa keessa fide. Akkannaan dhugaadha attaa'ibu min addambi jechuun namni zambii irraa ma'anaan isaa sayuumata. Lafzi illee sayya tawbat. Namni dambii irraa namni dilii irraa tawbata gaa akkuma nama dilii hin qabneeti. Kanaa mire lafzi illee da'iifa ta'u ma'anaan sayya ta'e jechuudha. Yadkhuluuna aljannata ormi sun jannata ni seena walaa yudlamuuna shay'an jechuun. Hojii isaanii irraa waa takka illee hin hir'ifaman jechuudha jee obboleessu. Hojiin isaanii gartee duba gaammallee ta dabartees numa deemtii fi toobannaan gartee Rabbiin numa araaramaaf jechuudha. Jannaati cadnin. Jannaati cadnin jechuun dhugaadha gartee duuba gaa akka jennaan dhugaadha hayyee maal jee hayyee akkana jettanii ni himan. Istatnaan akka asitti illaa man taaba jee Rabbiin asi baasee kun suuratul furqaan keessattis akkanuma dubbata Rabbiin. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. قد دبين نتريف جن إلا من تاب أنصن. Amma kana keessatti man taabuma jedhe والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ومن يفعل ذلك jechuun الدعاء مع الله سنيس خدلك jechuuf deemaami وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق.